Nuti nama akkanaa feena. Nuti amma nama qara lama qabu feena. Nama nu ta'uu hin feenu amma booda. Nuti nun ta'ina amma booda. Nun ta'ina, warra qara tokkoo kana hin ta'ina amma booda. Nu warra lamaa kana ta'a, insha Allah. أصحاب الكهف. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه الله عنا خيرا ما جزى نبي عن أمته ورسول عن قومه، فصلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Obboleeyyan, maasha Allah, mabruuk, baga Rabbiin isiniin gahe guyyaa guddaa kana, guyyaa ulfaataa, guyyaa Qur'aanaa, waltajjii Qur'aanaa, waltajjii tana, waltajjii hadiisaa, guyyaa ijoolleen teenya keessatti eebbifamtu, Qur'aanaan hadiisaan keessatti eebbifamtu. Baga Rabbi guyyaa kana walumaanuu nu garsiisee nu gammachiise. Baga abbootaa fi hayyoota, ustaazotaa fi nutillee guyyaa kanaan Rabbiin agarree ija keenya nu fuudhe. Alhamdulillah, alhamdulillah. Guyyaa kanarra guddaadha ni qabdani. Guyyaan kanarra guddaa waan jiru bara guyyaan kana ga'u, guyyaa ijoolleen Qur'aana itti sii barattee, hadiisa itti sii baratte, darajaa kunoo amma hadiisa Sahiihul Bukhaarii mukhtasara, darajaa san ijoolleen hin agarree amma badhaafne tuni mukhtasara darajaa san gahanii jiranii jechuudha. Kuni booda kana booda hin agarree, ulii hin agarree, ifiifuu bobba'atan jechuudha. Ifiifuu dhama harkanii mi'aa harkaniitii ifiifuun agarree faradoo keessa gulufa, olii wayii keessaa muka ciraa beeka. Amma ijoollee tana olii bakka ilmiidhaa sheekootaa wajji wal baratan, masgiidaa wajji walitti hiriiran, akkasii bar saahibban isaanii darasaadha. Amma booda saahibban isaanii tamaarii qofaa miti. Amma ijoolleen tun tamaarii qofaa miti. Tamaariin qofti beektee si gabroomsiti, sheeyxaanaaf akka gabroomti si gooti. Tamaarii qofa yoo taate ijji tee imimmaan hin yaaftu. Tamaarii qofa yoo taate fuula kanaaf dachii lafan keeysu. Tamaarii qofa yoo taate qalbiin siin jiitu. Tamaariin qalbiin goggogaadhaan beektu ati. Baayoloojii fi keemistiriin qalbii nama goggoysaa bar, hin beektan. Maallaqa immoo ni hirkatta, qalbiin immoo si goggoydu. Qaraatii qalbii naman jiifne, ija tanarraa imimmaan naman burqisiifne, jilba kana jilbiibbachuu namatti hin dhiifne, suduudaan mataa lafa kaayuu namatti hin dhiifne keemistirii sanii bar, baayoloojii baanan san. Immoo bakka maallaqaa, bakka fooqii, bakka makiinaa cufanii agartaa beek. Bakka waarraa hammaarratan. Akkasumaami arra ijoolleen teenya hogguu darasoomte, Qur'aanaaf akkatti hogguu lash jette, hadiisaaf hogguu akkana goblaa lafa keessa. Kana booda gaa hin agarree baayoloojiin dhufuus maal isa godha sila? Caasootti dhabee lafaan darbuu ni danda'a. Baayoloojuma sanuu hin qajeelchu. Keemistiruma sanuu hin qajeelchu. Keemistiriin sanuu hin agarree bakka harkate kaa, akkasii bakka harkatee jechuudha. Nuti nama akkanaa feena. Nuti amma nama qara lama qabu feena. Nama nu ta'uu hin feenu amma booda. Nuti nun ta'ina amma booda. Nun ta'ina, warra qara tokkoo kana hin ta'ina amma booda. Nu warra lamaa kana ta'a, insha Allah. Maali, makarafoonni sunuma?